Wanni na aarsa asii hin guddate akka Oromootti osoo hin ta'in akkuma Itoophiyaa tiktaakarrattu namni akka kiyyatti tiktookiin jalaa gubate hin jiru. Namni akka kiyyattis follow qabu nama hunda duran ana ka follow guddaa qabu tiktook kan irratti. Osoo na kuffisan, osoo ka'u, osoo kufu amma hin dadhabe asli. Maaliif ifirra laalaa waan kana hunda hedduu natti dhaga'ame, akka har'a na dhaga'ame hin beeku. Keessan hin nyaadhu, ka waliin nyaannu namuu waa rabbi nu riskee nyaannaa. Uma rabbi si riskiidhaan asirra jiraatta, maaliif argaa walii dadhabnaadha? Wallaahi. Kun roorroo biraati. Wallaahi roorroo biraati. መሆንም የለበትም። በዛ ላይ amma makiin tun ijoollee durbaati, daa'ima xiqqoo. Sila akka aadaa amantii teenyattis, akka aadaa Oromoottis, akkuma namummaattis daa'ima in guddisammoo mataa keessa gattuman. Jechuun umriidhaan nu asii hunda kennayyuu asii jedhee yaada. Amma namni makiin dursitu an akka ilaalcha kiyyaatti ka isin dhuuf beektan umrii keessan hin beeku yoo seenaa taate malee ana asii nama kamiyyuu famousoota asirra jiran kan hunda asi umriinis argaa jirta. Siyaasallee dhiyeenya kana dhiiftee, viidiyoo hojjetu dhiiftee, erga akkaawuntiin si jalaa guggubatee maaliin maali rakkoo? What is the problem akkaawuntii irratti gubu? Follow godhaan amma namni 550 jirtan kun. Wallaahi nama gaddisa. Isa dhugaa rabbi. Isuma dhugaa rabbi adnaannu. Ijoollee Oromoo gisee akka tiktookii irratti gubdan, akkaawuntii irra gubdan kan adnaannu. Feesbuuk illee walirratti gubu ijoollee Oromooti bara. Nuti alagaan dandeenyu fi wal dandeenya. Oromoon guddina waliin feetu. Maaliif garuu? ለምን ይሆናል? Ajaa'iba wallahi. Wallahi ajaa'iba. በጣም ያሳዝናል። እኔ እንደ አንድ ዶክተር አዝኛለሁ። ወላሂ ወላሂ። በጣም itti nama gaddisiisa. Quraan hundi keessan eessan geettan, it is okay. 250n geettan hundi keessan follow godha. It is okay makiidha hundi keessan. Follow godha, akkuma guutuu malee akka hin mul'atu hundi keessan follow godha. Wallahi hedduu nama gaddisiisa. Wallahi. በጣም ያሳዝናል። ያሳዝናል። የመጨረሻ ከመኬት jalaa gubate kun it is okay jettee asirra. It is okay kan jedhamu kamakeeti. Appil gooteere amma makii. No, hin goone. Gaaffii dhime. Bakka kana booda akka amma duraan na godhaa. Amma duras baatii 6 fuulli kiyya akka mul'anne na godheemi. Kana booda guddaa guddaa naa kan jira tiktookiin. Amma Amma baatii 6 danda'a, I don't know. Bakka appil itti galchaniin hin qabu. Hin qabu, hin qabu. Kootu mee mana. Come on. Silkii gas irra dhiisi kootu. It is okay, follow godha hundi keessan. Wallahi nama ያሳዝናል። በጣም ያሳዝናል። Keessa bahee amma bakka nutti ulfaateera wallahi. Wanni na aarsa asii hin guddate akka Oromootti osoo hin ta'in akkuma Itoophiyaa tiktaakarrattu namni akka kiyyatti tiktookiin jalaa gubate hin jiru. Namni akka kiyyattis follow qabu nama hunda duran ana ka follow guddaa qabu tiktook kan irratti. Osoo na kuffisan, osoo ka'u, osoo kufu amma hin dadhabe asli. Maaliif ifirra laalaa waan kana hunda hedduu natti dhaga'ame, akka har'a na dhaga'ame hin beeku. Abshir wallah. Atummaan fayyaa ta'e hunda caalaa atummaan fayyaa ta'uu beekta. አይዞሽ አይዞሽ የኔ እናት ያልፋል። ወላሂ አምሽር በጣም ተጎዳሽ dhugaa dha. Baay'ee miidhamteerta. አላህ ጽናት ይስጥሽ። በስ ረቢ obsa si haa kennu. Maal gochuu danda'amu? Wallahi miskiin እኔ miskiin. Wallahi sorry. Abshir wallahi. Nama rukuta wallahi akkaawuntiin tokko gizee itti ifaajjee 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 harkaa dhabdu wallahi. Wallahi ifaajjee ifaajjee yeroo harkaa dhabdu. Sitti deddeebi'e. 300,000 matarra geennan gubate akkan kunillee. Hundi keessan makkiidha follow godhaan itis okay akkaawuntiin isin jalaa gubate. Yaa Rabbi yaa Qariib. Hin jiru. Laayivii jirta ati? Maal goota laayivii irra? Ergi ayyee biyyee si nyaachisa. Saree. Tiktookiin makii yaa. Makii. Qoy qulfii sirra bana. Akka dullachaatti taa'ee. Meefi. Bismillah jedheetiin riipilaay itti sii godha akka kaseera dhiyoo kanaatti. Kaseeratu gubatee deebi'ee bara. Kiyyaa gubatee. Deebi'ee makii silkii. Hin jiru bara kun jira guutummaan gadi. Jib. Yaa Rabbi harka doktora kana fayyaa harka. Hin jiru maalitti apply goote san naan galle bara. Asumarraa jiru jedha. Imeeli paaswordii isaatti bismillah. Kun kaa waan olii deetanii? Eessu kun kan laayifii hin dandeessan. Okay. Imeeli paaswordii itti dhaqaa ta'u. Imeeli paaswordii isaa. Du'aayii godha guys akka rabbiin deebisuuf. Hin deebi'a insha Allah rabbi haa deebisuuf insha Allah. Copy linkii godha. Insha Allah. Du'aayii godha copy linkii godha du'aayii godha. Yoo ana si deebise asii leenca gadhiistan ishii gammachuu deeggartoonni maki. Tole doktorri du'aayii itti godhanii apply godhan. Waan akkasitti deebi'u. Insha Allah. Wallah insha Allah jedhan uummata onnee madoofte jedhan akkasii jaalatu. Nama rabbi jaalatuuf namni jaalatu rabbi mokkora rabbi nama ofiin mokkora. Imeeli paaswordii itti gattuu qeesqee osoo gad hin seenin bakka feedback yeroo gisee geette. Asii namni beeku haa xuquree ammas achumaan kuchisna. Hin kuchiifnu ofiitiin hin beekaanu akka tuqa. Ka seenaan hin deebifne ma. Baradhee ma. Walqixxuu ka seenaan miti barbaqaa nama seera heeloo. Wayii. እሺ እየሞከርሽ ነው እንዴ? እሺ Gisee mere bakkaatu farkaa dhabde. Keessumaan jira osoo keessa seenee waan laabu jiru kan na darbe. Anaayyuu taraa lamaan akkasuma na godhe bara sumaan akkatti teekistii ilaalaa jira gaafra gaafra hin gaddaa laayivii irra jira. Waalaikum salaam. Amma afaan guddatee jira wallaahi naasi. Apply likkitti tararroon gubannee kun. Gubatee jira malee. Gubatee deebi'e. Egaa gubatee deebi'e. Maasxanqee dhumaatii kanaa kan naniin siin jee bara. Dhiisee hin jiraaf fedhe tiktaakii haa fayyadaman kana goote. Nama gisee meeqadha kophee lafaa ka'eedhaan. Naareen karaa dhisi. Aaruun barbaachisu. Wallaahi. Namni akkaawuntiin takka gisee jalaa gubatu dachii sossosaasi. Akkaawuntii 20 meeqaan nu jalaa gubate bara. Akkamii obsinaa jettu. Silaarra miliyoona meeqan jira. Sila maal godhanii makkiyya faarsanii wanni fidamaatu waan nama fayyaadha. Fayyaa rabbi si haa kennu. Fayyaa jiraannan nama rakkoon qoominee jedhu. Wallaahi. Faarsitee wanni fidu takka hin jiru. Maa namni kenna wal miidhuu malee wal fayyaduu hin beeku. Wal kuffisuu malee wal guddisuu hin beeku. Kam goota? ምን ታደርጋለሽ? ምንም የሚደረግ ነገር የለም። Obsuu malee callisuu danda'udha. Heelaa. Heelaa wayii. በቃ አንነካም። እሺ አንነካም። እሺ ሀይቶን Maal jettan galee? Akkuma duraa saniin irra cufe waan ta'eef tuttuquu hin tuqamu hin barbaachisu. Nama beeku haa tuquutti. Nuti qabadhu laati. Kee kennee baqaate. Fudhattu wallaa. Hin barbaachisu. Aslan 90,000 maal godhaa? Hin fedhu tiktokumaan kana godha. Lee ani illee maaliif hin feenin aade. Kan asli meeqa gubatee deebi'e kan seenaa gubatee deebi'e. Hin deebi'a bar waan garaa jala laaltaniif hin deebi'a. Wallaahi hin deebi'a. Gizee lama gubate waan ta'eef hin deebi'u asli hin beeku. Maa kiyya lama gubatee deebi'e. Lama gubatee bar. Lama gubatee bar kiyya. Wallaahi hin deebi'a. Warningii qaba bar fayyaati kiyya warningii qaba. Rakkoon ittiin deebi'e. Tiktookii guddaadha miti noo tiktookii warningii qabu tokko deebisee hin deebi'u. Maaliif maasxanqaqaa qaba guduraatu wanni guddaa san dhabee sanitti. Tiktookii haarawaa lafaalee guddisaan hin Kanaaf mooraalii itti dhabeetiin 300,000 irra taa'u jira 300,000 silaa mooraalii qabaadhee jiru 500,000 gaadhe. Ati homaa taatu barta suma jiraan finee dhan malee as. Qaayis nagaa turaa bakka. Akkam goone. Kuma guutaa fi kaisiisan bakka sana. Gasira gisee tokko tokko waliin haasan. Maal naa godhan? Kan si haadhe Ammas bu'uura akkaawuntii haarawaa guddisa asli. Waliin guddin. Lakkiin fedhu irraa isi. Kiyya kana fudhu bakka. An dulloomayyu. Kanaaf haati seenaa walitti fayyadamna. Seenaa inni Doktor Asli jenne. Kiyya maroo kiyya kana kenne. Haaraa baratu fiqiriin beektu. Kai buna dhaabi bakka. Ayyoo cufi bakka intineettaan kan ilaaltaafi.